Abjuu kiyyaan weelluu tokko hoggaa na weellistu ni arge beekta. Kanaafuu weelluu san daruurii kinoo naa weellisuu qabda. Laal laal ka marruu kiyya maal seete si jalaa hin gaggaba. Ani jiituudha oo didde immoo si jalaa hin goggoga. Akka si jalaa hin goggogne yoo feete weelluu tana naa weellisi. Hayyee bareedduu tiyya. Na wallisi jette? Maaliifin si wallisne walleen na bira ciisaami. Tole akkas taanaan naa weellisi kaa weelluu bareedaa isa tan ati jaalattu waan ati jaalattu ani nan jaaladha waan ta'eef homaa waa takka filachuu irree nan barbaachisu atummaan naa weellisi. Hayyee gurra kee banii dhageeffadhu gaa wallee tiyya. Tan durdurii qalbii nama jiisti tan durdurii jijiituudha ta amma ammaa nama goggooysiti ta amma ammaa nama goggooysiti. Onnoo hammaa laphee nama goggooysiti ee nama goggooysiti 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 goggooysiti. Maal itti duuba? Maaltu? Goggooysiti Marruu! yeeyyee Marruu! goggooysiti. Marruu na dhaga'i! Goggooysiti yeeyyee goggooysiti goggooysiti goggooysiti. Marruu! Marruu! Si haa gogsu gogi ati. Maal ofiisaatiifuu goggogsiti jedha ofiifuu gogaadha maal narraa jiitu bara. Goggooysiti goggooysiti goggooysiti. Hello siitee walleemi. Hello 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 siitee goggooysiti goggooysiti. Hello. Ee cuftee jirti. Aniin dilan akka wallisuuf jiru. Goggooytuun tun baqa cuftee si haa goggooysu. Na goggooysite. Maal ibboo goggogsiti goggogsiti gogsiti goggogsiti. Maal? Goggogsiti. Maal walleen akkana? Walleen Osoo naan jedhe maal jedhe karee weelluu goggogsiti goggogsiti numa naan jedhe maal. Wayi nama rifachiiste hafuusee goggogsiti siin jee. Ee akkas naan Isaan goggogaadha haa takka isii goggoyduudha haa. Anjiitu naa. Yaa gogsu gogi ati gogi siin jedhe gogi ati numaan jiidhin. Deemboo goggoysitii sifiif si sirbee si goggoyduudha kanaaf goggoyduu malee waan biroo naasayitu. Hayi natti aara baatiisa isii. Maal dabalni? Wayii miskiintitti isumaa goggogu jiraan seen dhiisi geeleetiyya achi deemeetiin gorsa. Yooniin akkana dhiise natti aarti. Fooziyaan sayyaa duraan guyyaa guyyaan naa bilbilti. Har'a maaliif bilbiluu dhiiste? Waldeetii jasanii aarsamanii. Itti bilbileeti. Halo. Maaltu narratti si hafee bilbilta? Arras immoo goggogsitee goggogsitee naan jechuu edda? Hayi. Bareedduu tiyya. Maali? Sitti hin tolle walleen akkasi bareechee si wallise san. Intala Narraa callisi sun maal natti tolaa miti. maal taate? Sun weelluu odoo hin ta'in dhiisi dhiisi ani isaa Dhiisi eegal. dagat waan naa bilbilteet haasa'e. Dhiisi isa waa takka naan sa'initi. Maal taate? Hayi. Amma na mufatteettu? An garuu si mufachiise? Hayi. Akkamittiin ta'a? Koottu laal. Boorsaa kee shaanxaa kee bareedaa saniis fannifadhuuti. Koottu asittiin wallee jaalalaa babbareedduu gartee qalbii tee kana dhahaa si gootu si wallisa. Amma amma koottu isin eega. Koottu amma. Maal jettee? Ammaan tana moo? Tole tole ammaan tana dhufa. Kuulani kuulani ilaali kaa. Mee akkanumatti deemuu natti bareeda miti? Naan bareeddee. Ee akkanatti deemuu maal naan Gabbatu jedhe isin? jenneeni. Gabbattuudha kaa kinoo laali kinoo laali. Qaama kiyya guutuu babbaasee bara huccuun kunillee huccuu kaan sanoon uffadhe kaa akkanumatti akka garbaa tan daaka kanaafuu kinoo tanuma uffadhe deema. Maal seete kuulani maal naan jedhe seete jaalalleen kiyya koochuu weelluu aduu san si weellise san isa ofirraa dagadhu dhiisi weelluu babbareedduu sirba jaalalaa takka si weellisa dhiisi tan laphee ta'e dhah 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 gootu ishii si weellisa naan jedhe amma kanaafuu deeme kaa nagaatti. Nagaatti hajii wal arga. Andu'ee sol arga. Hajii isa wal arga qabrii keessa moo? Haa isiin ta'e isiiti haatee kuttee akkanuma kophaan dhiistee nagee jecha kutuu isiiti isa. Way anis ittiin bilbiladha akkam kophaan taa'u kan mana. Ish maraattuun asii na biraa fuunaan wanni na goote mana na golgoleessite ittiin bilbila. Kuulanii nagaatti. Andu'ee wal arga. Ay ah na dhooytee deem. Eessa ka du'e wal harkaa mijinnii. Ati bilbila nama jalaan kaastu. Amma Dhufteemi mana kanaa sirraa tottolcheeti. Wayi manuma tottolchuu na dararte barana. Mee ta manaa nan dhibinnee wayi mee gizee dhufte mee wallee tamii wallisaaf. Wallee hedduu ta jaalalaatiin sii wallisaa jeen. Aduufa tanaan na qabatte. Wallee amma shanii fi akkana qopheessuun qaba jechuudha. Gizee isiin dhufte tatti gammaddu gartee. Yookaan akka dheengaddaa walliseef ni aarte haa. Khalaas amma wallee tanfaa wallisaaf seeta. Birraan na barihe ililliin urgoyte birraan na barihe abaaboon urgoyte dilii maaliin qabaan jaan kaa gizee dhufu. Tunfaan ni gammachiifti tan dhibbaa dhibbatti hin beeka. Yookaanis taan si taphachiisuu si kofalchiisuu waan jaalalti tee na goote. Ay tana faa wallisnaa beeni. Odoo kofaltuu soddomman bantii wilkee. Wallee adda addaatiin wallisaaf. Adda addaa haa dhuftu mee. Hello. Boonaa biyya kana na goote ati gara bilbila nama jalaa kaastu. Maal yoo namaatti rakkoo jira maal taate kulaniiti waan barbaadde na gaafadhu odoon an si jiru akka boocha mee maal taate naa himi. Ani immoo si yaade warra kiyyallee naan lola ani immoo si yaade si arguun barbaada si arguun barbaada an si yaadeetiin jiraan ammaan si arguu barbaada san yaadaan lalaas akkanumatti hin booyaa oole. Anuma arguu jecha akkana boocha wayi khalaas bakka boruu wal agarra boru gartee guyyaan keeti siin eega akka ajaa'ibaatti. Boru boru wal agarra ayyooti boru amma wal agarru baannee boru jette ammaan tanaan asirraan if gaddarba xaaqaa tanarraan ammaan if gaddarba laalan. Fooqirraa hin if darbaa if darbuurra moo lakki if hin darbin dhaabbu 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 kottu ammuma kottu ammuma koo siin eega if hin darbin hayyee if hin darbin kaa kottu dafii. Niin dhufa wanta jette hayyee hayyee niin dhufa amma nageetti. Wayii taanis har'a dhufu jirti cuftu taanis dhufu jirti akkamiin godha taanis bilbiluun qaba amma takka deebisuun qaba yookaan Halo Foozi akkaan jee guyyaa biraa dhuftaati deebii haa xiqqoo obboleettii tiyya dhukkubeetiin amma karaa mana yaalaatiin coo jira laal akkattiin fiigu jira kunno deem deebii deebii guyyaa biraa dhuftan dhufina yaa Wal agarra boru takka iftaan naa sii bilbilaa deem deebi. Hayyee nageetti obboleettii tiyya wayi rabbi haa baasu obboleettii tiyya nageetti mee. Hayya jette tun rabbi haa deebisu. Hay tun deemtee maskootaaniif darbitee riskii hunda gartee isiis ifiis kochiistee riskiis narraa kochiisuurra tun haa deebitu haa teessu tun fiddee haa dhuftu tanarraa fuudheetii waan jira. San booda halaas nagayaan qaceelcha isiisi. Af! Af! Omaa waa takka caarraa badduun qaba. Maali hirreen akkanaa? Ilma koottu naan jedhee tarma obboleettii tiyya naan jedha. Obboleettii isaa sana akkasitti adda ishii dhungadhee laphee ishii dhungadhee duuti ishii haa dhungattu hin jedhu ani dhugaa. Obboleettummaan ishii tun guyyaa dhukkubsattu dhabdee tarra guyyaa har'aan tana mee laata weelluu akkamiin naa weellisuu ede. Carraa kiyya nyaatte carraa kiyya nyaatte obboleettii isaa tana guyyuma inni na fuudhu san oonan mataa ishii qabee hin cirin ani fooziyaa miti akkamitti guyyaa har'aa tana dhukkubsattee too mana yaalaa deemee ana na hambisiisti. Garuu safuudha dhugaa. Ani homaa waa takka nama xaamuu miti. Yaada kiyya malee yaada namaa kana hin beeku. Akkamitti obboleettiin isaa dhukkubsattee mana yaalaa odoo ciistu ani waa'ee jaalala tiyyaa qaaqa. Kanaafuu deemee ani obboleettummaa isaa tanaa laaluun qaba. Manni yaalaa eessa akka jirtu. Yookiin qaxxitaa manuma deemee tan kararratti isaan eega amma mana yaalaa sanii deebi'anitti. Qaanyii guddaadha. Haadhuma teenyaa keessaan jirtu tun. Hoggaa obboleettiin jaalallee kiyyaa dhukkubsattee ani mana taa'u. Jaalallee kiyyaa miti fuulduratti immoo jaarsa kiyya taa'a booda na jibbiti dhaqee tan harka qaqqabeetoo waan feetu godhaaf.